Harka fuunee akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota televizyiinii mo'aa nagaan keenya kabajaaf jaalalaa bakka isin jirtan maratti sinaa dhaqqabu. Kun qophii keenya qophii dirree faarfannaati. Qophii dirree faarfannaatiin ammoo faarfattoota tajaajiltoota garaagaraa kan irratti isiniif affeerruudha. Gabaabinaan seenaa isaanii ni haasofnaa. Faarsaa uumaan isaaniif kenne ammoo qooqa isaaniitiinis yeroo itti faarfatanii fi isin waliitiin qophii irratti daawwattoota keenya wajjin wal baranidha. Egaa faarfattoota jajjaboo garaagaraa haarawaas kan turanis kanarra tajaajilaa jiran waliin yeroo itti gaaffiif deebii taasisnudha. Filannoo keessan televizyiinii mo'aa akka taasifattan affeerraa koo kabajaatii gamanumaan gama ogummaa kaameraatiin seenaa lammii fi abdii shibbiruu nu faana jiru. Ani immoo Efreem Malkaamuutii hagadhuma qophii keenyaatti nu faana ta'a. Egaa baga nagaan dhuftee gara istiidiyoo mo'aas gara qophii dirree faarfannaas anaa dhufu. Baga nagaan nu eegdanii qayyo sinaa eebbisu waan nu affeertaniif. Ayyee. Egaa ati faarfataadhas hojjetaa wangeelaadhas immoo ni lallabdas sagalee Waaqayyoo. Dhiyeenya kanas immoo albeema haaraa hojjettee eebbisiistee bakka biraattis eebbisiisuuf jetta. Mee daawwattoota nagaa gaafadhu wal bari'achumaan. Ani faarfataa Girmaa Gabbisaan jedhama. Faarfannaadhaan kan jalqaban tajaajila eegalee kanaaf faarfannaadhaan ka'umsi koo jechuudha. Faarfannaadhaan tajaajilan. Faarfataa Girmaa Gabbisaa egaa faarsaa kee garaagaraan illee yuutuubii keerraas dhaggeeffataa tureera. Ergaa gaaggaarii kan qaban jiru. Tajaajilas immoo yeroo kee laattee ni tajaajiltaa. Lallabaanis mee jalqabarra faarsaa kee keessaa tokko faarfannee jalqabnu. Faarfannaa koo keessaa baay'inaan namoonnis beekuus danda'u dheetanii yaada. Galata irratti galata jenna. Addaan lafa dhoofneetu saganna. Diinni keenya fuma aaree gubataa. Gooftaatu nu godhe warra galataa kan jedhu faarfannaa jechuu nan danda'a. Galata irratti galata jenna. Addaan lafa dhoofneetu saganna. Galata irratti galata jenna. Addaan lafa dhoofneetu saganna. Diinni keenya fuma aaree gubataa. Gooftaatu nu godhe warra galataa. Diinni keenya fuma aaree gubataa. Gooftaatu nu godhe warra galataa. Simii fudhadhu, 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 simii fudhadhu. Egaa albeema lama hojjettee? Albeema bara 2004 kaaseta tokko hojjetteera. Barichi gaa bara kaasetti gurguramuu isaas raabsamuu isaas baratti gara dhaabachuutti ga'aa jirudha. Bara sana keessaa 2004 addanatti dhufee haala karaa Finfinneeyyuu yeroo sana badaa hin beeku gaaddana dhufee faarfannaa hojjechuu fi asii Boolee Dambalitti boleessa keenya Biruuk Faayisaa biratti hojjedhe. 2004 waggaa 2004 gara dhumaarra hojjedhe faarfannaa mata dureen isaa duwwaa guutuu taasisaa jedhu. Waggaa 14 booda immoo deebitee tibba kana torbanoota kana immoo albeema lammaffaa eebbisiiste. Sammoo dhufee asitti gaa jalqabaa 2006 immoo dhufee as galee teoloojii kun asittis makkanniisaa seminaariitti waggaa 3 baradhee 2006 hanga 2008tti waggaa 3 jechuudha. Ergan baradhee booddee 2008 gara dhumaa eebbifamuu anumaatii ga'uu yaadaaf jaalala Waaqayyoo ta'ee addanatti na hambisanii. Duras dhufee konfiraansii adda addaa tajaajilaan ture. Asumaan wangeelaawummaa na hambifatanii faarfannaas wangeelas waluma faana deemsisaan ture. Isaa booda faarfannaa dhaabeen ture otoo hin taane iyyuu dhaabne faarfannaa utuman faarfadhu darabeen naan hammeetu faarfattoota sooloo duukaa nan faarfadhaa. Worshiippii adda addaa nan godhaa waldaa keessatti. Hojii wangeelaas wangeelaawummaadhaan karaa biraas nan tajaajila. Akkanatti otoo hin jiruuti maaliif faarfannaa dhaabdee
hin baddee faarfannaa kee akka durii dhagaan jirru hojjechaa hin jirtu naan jedhanii namoonni tokko na tuttuqanii fagoorraas dhiyoorraas naa bilbilaa gaafa isaanii xiqqoo ishee akka kaasuu barbaadanii ani faarfannaa hin dhiifne egaa nama faarfadhaa. Yaaduma isaanii kanarratti immoo humna godheetaniin faarfannaa bara kana immoo gaafa 8/6/2018 as waldaa Yerlammii Makaana Yesuusitti Goorootti kan argamtu asittanii yeroo darbee eebbisiise ture. 2004 faarsaa hojjechuuf 2018 faarsaa hojjechuun maanni garaagarummaan isaanii wanti wal fakkeessoo jira? 2004 kaasee egaa barumsa irra ture siin jedheera. Barumsa irra ture kanayyuu barumsa teoloojii barachaa gaafa faarfannaa barreessuu faarfachuun otuma qo'attuu otuma hojii wangeelaa kan hojjettu darbee immoo waa'ee maatii si yaadda. Otuma akkas jedhu amma kana egaa turtii amma kana keessaa faarfannaa barreessuu hin dhiifne garuu Waaqayyo numa naa kenna faarfannaa. Faarfannaa ergaatti naa fida Waaqayyo yeroo rakkinaas yeroo bal'inaas yeroon tajaajila wayii ba'uuf ka'us Waaqayyo yeroon sagalee Waaqayyoo dhaggeeffadhu sutuma faarfannaa natti fidu yeroon qo'adhullee teoloojii yeroon baradhu sana tuma faarfannaa Waaqayyo naa kennu kana gidduutti egaa turtiinsaa xiqqoo ishee haaluma adda addaarraa kan ka'e egaa hojii waa tokko sitti baa'ata miti egaa kanumarraa kan ka'anii dhaabee gaaffii godhee isa booda immoo egaa keessa koo jira waan ta'eef kennaa Waaqayyo ganama naa kennee baran ammoo itti dhufuu danda'e. Jechuu kan hin barbaade yeroo sana bara 2004tti istiidiyoo galanii faarsaa hojjechuunii fi 2018 waggaa 14 booda hojjechuun maa inni garaagarummaan isaa jedhuun kaasuu barbaade. Garaagarummaan isaa egaa yeroo sana akkaataa matti faarfannaa istiidiyoo seenanii faarfataniyyuu gahaaraadha naaf. Akkaataatti istiidiyoo keessa seentee waraabamtee faarfannaa hojjettu haalumti isaayyuu darbees magaalaa Finfinnee dhufee akkasittiin magaalaa keessa baree istiidiyoo galii faarfannaa hojjechuu miti daandii isaayyuu hin beeku waan ta'eef wanti baay'eetu bitaa namatti gala. Baay'ee ulfaataadha. Yeroo sana egaa haalli qaroomni hin jiru. Waa tokko gara kanaatti namni nuti ijoollee baadiyyaa turre achitti waldootii adda addaa keessatti tajaajilaa turre haalli meeshaa kunis muuxannoo meeshaadhaan faarfachuu kanas badaa hin qabnu ni kiraaraan kanan faarfadhu kiraaraan faarfadha erga magaalaa kana dhufee garuu irra caalaa meeshaalee istaandardii isaa eeggatan meeshaalee gaggaariidhaan kiiboordiis ta'e gitaarisii wanti adda addaa jira. Egaa baay'ee garaagarummaan isaa iddoo kanatti hin jiru. Caalaan jira. Karaa maallaqaa. Maallaqi egaa yeroo sana baay'ee ulfaataadha. Naani kan na gargaare yeroo sana namatu ispoonsara naa ta'e. Mana faarfannaa Rehoboot. Mana faarfannaatti namatu achitti yeroo sana akkuma hojjedhu iyyuu jechuudha. Akkuma hojjedhu iyyuu akka kaasee namatu callisee qarshii naa kennee akka kaasee faarfannaa gaggaarii si harka jiru kana sagalee Waaqayyoo baatteen taa'een jedhee namatu faarfannaa sana akka hojjetamu taasise. Baay'ee kananii sumaan isa galateeffadhu. Jalqaba kanarra yeroo galataa ta'uu baateyyuu boleessa koo Biraanuu Bonjorroo baay'ee nan galateeffadha. Baay'ee nama na tumsaa ture nama na cina dhaabatee yeroon barumsa barachaa ture illee ispoonsara kan naa ta'e barumsa irratti illee isadha. Isatu hamma Waaqayyo isa gargaaree namni baay'eetu gaa qarshii irraa hafeetu otoo hin taane qarshii isaa ol qabu baay'een jiraachuu danda'a. Keessa isaa akka Waaqayyo bulchetti waa Waaqayyo keessa isaa bulche irratti hundaa'ee faarfannaan si keessa jiru faarfannaa dubbii Waaqayyoo tiin golgameedha waan ta'eef dhaqii hojjedhu naan jedhee naa kennee waldaan keessa tures waldaan Tibbee Makaana Yesuus isheenis baay'ee kaka'umsa guddaa naa goote namoonni baay'eenis walitti dhufanii na tumsanii waanuma gaa
ka'umsuma isaaniitiin an dhufee faarfannaa kana hojjechuu danda'e. Yeroos meeqa fixee hamma meeqa fixee meetuu kana nutti himtee waa'ee maallaqaa kee jechuun 2004 albeema tokko guutuu yeroo hojjettu meeqaan fixee amma immoo bara kana yeroo hojjettu meeqaan fixee sana barbaadeen. Yeroo sana gaa wanti inni itti dhume baay'ee miti yoo jabaatti qarshii 20,000 fixeera. Waan kana hin caalu yoo mani tilmaan barbaade qarshii 20,000 waan caale natti fakkaatu tiraanspoortii midhaan qabate. Isa har'aa wajjin garuu waliin madaalu. Haalli isaas yeroon isaas faarfannaan amma hojjetamaa jirus faarfannaa qeenxee tokko hojjechuudhaaf har'aati qarshii 20,000 isin gahu. Kanaafiyyuu faarfannaa hojjetame kanarratti baasii baay'ee garaagarummaa differeensii guddaa qaba gaa. Haala qarshii irratti maallaqaa irratti jechuudha. Kanaaf baay'ee egaa haa ta'u mee faarsaa kee keessaa tokko gidduu kanarratti immoo nu dabaliitii quuqaan haa faarfannu. Isa ammaa hojjetame keessaa obsii faarfannaa jedhu tokko faarfannaa Waaqayyoo bara qorumsaan waan adda addaatiin na leenjisaa jiru tokko naa kennanii. Ammallee hojjedheen jira YouTube irratti siin argatta. Obsa barbaada dubbiin amantii obsan eegnaan barreen dabarti. Yeroo isaa malee arbuun hin naqu namni obsa qabu eeggatee nabu. Turiitii eegii jahaar bichaa cimii dhaabadhu fuula goofteechaa. Mo'aabin naqii nomaan agartu yoo Beetel turteedha kan eebba nyaattu. Hannaan hin eegdee guyyaa sattaanu himaa obsitee ceephoo masaanu. Kaan harkat baatee yoo Shiiloo dhaqu kan ishee imimmaanii fuula kan niqu. Cuufaarraa banee gara ishee dhufee gaddarraa kaaseetu gammachuu gonfee. Boquu gajjedee gooftaa tolkaasaa Saamu'eel baattee gaafa guyyaasa. Boquu gajjedee gooftaa tolkaasaa Saamu'eel baattee gaafa guyyaasa. Obsa barbaada dubbiin amantii obsan eegnaan barriin dabarti. Yeroo isaa malee arbuun hin naqu namni obsa qabu eeggatee nabu. Turiitii eegii jahaar bichaa cimii dhaabadhu fuula goofteechaa. Mo'aabin naqii nomaan agartu yoo Beetel turteedha kan eebba nyaattu jedha. Waa'ee ruutiin ilaalata. Egaa ta'u faarfannaa bareedaadha. Ergaa wangeelaas kan qabudha waan ta'eef haa ta'u tajaajila keessatti bu'aa ba'iiwwan akkamii gatii akkamii baastee yoom jalqabdee mee gabaabinaan nu kaasi. Tajaajilaanii bara 2000 osoo hin taane bara 1989 dura kanan jalqabe. Baay'inaan garuu 1989 asitti jabaadhee kanan tajaajila kanatti jajjabaachaa karaa hundumaan hubannaa godhachaa guddachaa kanan dhufee. Isa dura guruu tajaajila koo isa durayyuu jalqabeera eegaleera. Ijoollummaatti maatiin koo maatii baay'ee ortodoksii turanii jalqaba. Maatii ortodoksii turanii qaalluu warra waaqessanii keessas achis hin dhaqu. Achis dhaqanii waa tokko gaawarra ilaalaa oolanidha. Maatii sana keessaatii Waaqayyoo na filatenaan. Ijoollummaatti ganaa jajjabaachaatti yeroo jirru yeroo sanaa kaaseetu gaa Waaqayyo kan inni keessuma koo gara isaatti akkan jajjabaadhu hafuura isaatti na dadammaqsuu jalqabe. Xinnummaadhuma kootti ani gaa bakka biraa yoo naqu baaddayyuu kan isaan na cuuphanis cuuphaas kan gaggeeffame ortodoksiittidha. Waldaa ortodoksiitti.
beetekiristaanii masa jedhamu sana. Kanaafi achii kaasee maatiin koo yeroo hundumaa egaa gara waldaa hin dhaqani charchii jechuudha. Charchii yoo dhaquu baatan iyyuu nutuma jennu Waaqayyoo keessa keenya hafuura isaa kaa'ee keessa koo kaa'ee hafuura sana dammaqsee gara waldaa akka naqu na tuttuqa hafuurri Waaqayyoo. Isaa booda otuma jedhanii waggaatti takka 2 ta'u gara charchii dhaqaatti jalqabnu. Achii booddee Waaqayyo nu gargaaree mana isaa keessatti gara kwaariitti dabalamu gruupii faarfattootaatti gara dabalamuutti dhufe waldaa Tibbee isa jedhamu kana keessatti baay'ee achi keessatti kananii dibames faarfannaadhaan kanan dibame jalqabaa. Tajaajilli illee egaa maayiner meejeriin qabu kennaa Waaqayyo tokkuma. Isa jalqabaa isa tokkoffaa isa lammaffaa hin qabu. Jalqaba dibata faarfannaatiin afaan koo saaqee Waaqayyo. Bara 1999 kaasee waldaa sana keessatti lubaa Taaddasee Magarsaa kan jedhamu isadha kan nu jajjabeessaa ture, nu guddisaa ture. Achii booddee bara 1999 kaasee hafuurri Waaqayyoon irratti dhufee hojii Waaqayyoo hojjechuun jalqabe. 2001 garuu konfiraansii guddaatu waldaa sana keessatti godhamaa ture. Luba Qannoo Galaanii fi obboleessa keenya Dassaaleny Ittafaa kan jedhamu mallee gara biyya alaa jira. Isaantu dhufee konfiraansii kana tajaajilanii. Dassaaleny kuni akkuma dhufeen bishaan naa fidii harkatti naa buusi daqqa koonni qaddaa sin eebbisaa naan jedhe. Dhaqee bishaan fidee fi dhiqate yeroo sana egaa olii gadi fiignee warra keessummoota dhufan kana keessumsiisna. Hin gammanna keessummootuma yeroo dhufan miila isaanii dhiqu kaarsii isaanii miicuu waa tokko waan gammannuufi inni dhufee tajaajila bishaan naa fidee naannoo nan gammadeen keessummaan tokko dhufee konfiraansii si dubbisuu jechuun nuufi waan guddaadha. Isaa booddee nan fidee fi inni eebbise. Tajaajilli narra jiru dachaa sitti darbu naan jedhe. Ayyaana faarfannaa dachaa dabalamee achii booda immoo wangeela lallabuutti gara kadhachuutti gara konfiraansii garaagaraa deemuutti itti fufee ammarraatti gaa naamne iddoo aarsaarraan hin buune Waaqayyoof haa galatu. Hayyee deemsa baay'ee bareedaadha. Albeema kee bara 2004 hojjettee tokkoffaa 2018 lammaffaa hojjettee magaalaa Finfinneetti eebbisiistee amma immoo bakka biraatti eebbisuuf moo karoorri jiru maali? Amma immoo bakka itti dhalannetti dhaqnee eebbisiisuudhaaf qopheerra jirra. Magaalaa Tibbee keessatti aanaa Baakkoo magaalaa Tibbee waldaa Beetel Makaana Yesuus Beetel Tibbee kan jedhamu waldaa guddaa jira achi keessatti faarfannaa kana eebbisiisuudhaaf dilbata fuula keenya ture gaafa 20 gaafa sana 27 achi deemuudhaaf yoo Waaqayyo nu gargaare. Milkaa'i. Egaa milkaa namootni achi jiranis immoo hirmaatanii gammachuu kee kanarratti qooda fudhatanii tajaajilli kee akka itti fufuu ni taasisu jenneeti abdannaa. Gaafa 20 ji'a 7 bara 2018 aanaa Baakkoo magaalaa Tibbeetti immoo faarfannaan faarfataa Girmaa achitti kan eebbifamu ni ta'a jechuudha. Egaa waggaa xiqqaa miti waggoota 20 wayii ta'an tajaajila keessatti dabarsiteetta. Kun milkaa'ina guddaadha carroomuudha waan ta'eef egaa namni jabaatee tajaajila isaa keessa akka turuuf haga dhumaatti akka dhaabatuuf eenyurraa maaltu eegama maal gochuu qaba? Namni tajaajila isaa keessa turee iddoo aarsaa mana Waaqayyoo iddoo Waaqayyo isa kaa'ee turuudhaaf akkuma faarsaa gosa albeema sammaa keessatti hidhee tokko obsa guddaa isa barbaachisa. Obsa guddaa isa barbaachisa. Namoonni baay'een egaa obsa dhabu. Obsi waa baay'ee of keessaa qaba. Obsi waa baay'ee of keessaa qaba. Rakkinni jira. Qorumsa gurguddaa jira. Yeroo tajaajiltuu
rakkachuun jira, dhabuun jira, argachuun jira. Yeroo itti beela'an qixxaa nyaatanii yeroo tajaajilan jira. Akaayii nyaatanii yeroo tajaajilan jira. Isayyuu akaayii boqqolloo nyaatanii yeroo itti tajaajila ofiitti jabaatan jira. Ani yeroon tajaajilaa koo Hafuurri Waaqayyoo sababa narra dhufee baay'ee na jajjabeessuu fi faarfataa ta'uu koottani baay'een gammada. Jalqaba Waaqayyo faarfannaadhaan afaan koo saaquusaa baay'ee kanan itti gammadu. Faarfannaan na jajjabeessa dhufee ergaa ta'ee dhufee na jajjabeessa. Kanaaf Waaqayyo nama miti homaa of harkaan dhabu. Innoo rakkataa miti sassataa namaan kennu. Warra isa barbaadaniif harka guutee xiixataa. Maqaasaa kan waamaniif duwwaa guutuu taasisa faarfannaa jedhu. Otoo sagalee Waaqayyo lallabamaa jiru boleessa koo Mulaatu jedhama. Sagalee Waaqayyo tonni lallabaa jiru. Faarfannaan kun dhufee natti nam'e. Ani yeroo rakkadhu, yeroon qoramu, yeroo haalli tokko naa mijachuu didu Waaqayyo faarfannaadhumaan utubeetu isteeppii hedduu na buta fuulduratti. Kanaafiyyuu namoonni baay'ee mana Waaqayyoo keessaa akka amma Efreem jettee turuudhaaf obsa guddaa isaan barbaachisa. Waldaa keessatti walitti bu'uun jira. Isa qofaa otoo hin taane haala tajaajilaa keessatti rakkina hedduu qorumsa hedduun nama mudachuun isaa mala. Kana keessatti egaa obsanii jabaatanii dhaabataniitu ani yeroo qixxaa nyaadhees Waaqayyo gaaf tokko bara dabarsadhee dugdaan ciiseen maatii koo haalleluuyaa Yesuus gooftaadhannee qixxaa keenya nyaannee galateeffannee ciifna. Waaqayyo achi gubbaatti faarfannaa natti dhangalaasaa bula. Naa kenna faarfannaa. Kanaafiyyuu bor fuula koo dura jira waan guddaan akka jiru karaa faarfannaa natti dubbata Waaqayyo. Kanaafiyyuu yeroon akkas jedhee gammadee akaayii nyaannee qixxaa keenya nyaannee Waaqa keenya galateeffannee ciifnu harki koo sirraa mucaa koo hin dagatiin ergaa jedhu nagaa. Asaasa diinaa dhageessee raafamiini anna raawwadhaa innisu isaan siif yaade karaatti nafuu hin mamin nasi barbaade naan jedha. Sagalee kanaan natti dubbata. Isteeppii hedduu fuulduratti na buta. Hafuurri Waaqayyo. Ani baay'ee faarfataa beekamaas miti bara qaroominni hin jirredha kananii faarfannaa hojjedhe siin jedheera. Yuutuubii mataa koos hin qabu. Bara yuutuubiin hin banamne. Bara wanti tokko hin taane. Yuutuubii sadeen gaddaa kanaan yuutuubii saaksise. Kanaafiyyuu kana keessatti gaa dhiyootumaan akkas jedhu rakkinni qorumsi akka biddaa toon irratti boba'uuti gaara ba'ee kiraara kokkatti qabadde shaanxaa kokkatti qabadde gaara bu'aa ba'een tajaajilee yoo nagahe innarraan nagahe immoo Waaqayyo bor nangatu namoonni baay'eenis akka isaan obsa godhatanii waldaa kiristaanaa keessa taa'anii jabaatan isaan gorsa. Guddaa galatoomii egaa faarsaa dhumaa tokko nu faarfattee sanaan sagantaa keenya goolabnaa yeroon tajaajilaa barri tajaajilaa fi hundumtiin iyyuu kana caalaa siifa milkaa'u qophiin kee fuula duratti qabdus hamilkaa'u jechuuti jaallannaa faarsaa tokko nu dabaltee ergaa dhaamsa yoo qabaattes nu dabarsitee ka goolabnu ta'a. Faarfannaa dura dabalamoo ergaa koo dabarsa? Akkasitti tole lamaanuu. Ergaan ani dabarsuu barbaadu dhalootaa fi ergaan qaba. Yesuus hin dhufa. Akkuma har'a jabaannee yoo jabaannee iddoo aarsaa dhaabannee mana Waaqayyoo keessa cimnee namni hundumtuu hojii Waaqayyoo warri hojjechaa jirru kun ati hojii Waaqayyoo hojjechaa jirta. Waaqayyo iddoo kana si kaa'e. Iddoo aarsaa miti jechuun dandeessu. Waaqata si kaa'e. Hojii Waaqayyoo itti gaafatamummaa sirra jira. Waaqayyoo kanuma sii lakkaasiif gaarummaa goote. Ijoolleen keenya warri kunoo miidiyaa irraa hojjetan kun akka keenya iddoo aarsaatti madarikii irratti yoo mul'achuu baatan iyyuu Waaqayyo iddoo kanatti gatii isaanii hin kennaafi. Gatii namaa nyaatu Waaqayyo. Waaqayyo gatii keessanii nyaatu waan ta'eef dhaloonni, dargaggoonni, faarfattoonni kennaa Waaqayyo namatti kenne lafaa nama kaasa waan ta'eef
faarfannaa isin keessa jiru, kadhannaa isin keessa jiru, lallaba isin keessa jiru. Hin dhaamsiinaa, kaasaa. Waaqayyo ittiin dhaloota qara, ittiin dhaloota fayyisa Waaqayyo jedha. Kanaaf iyyuu kennaan nu keessa jiru ani kennaa faarfannaa qofaa miti siin jedheera mitiire. Kennaa faarfannaa. Mucicha isa kennaa sadii qabu sana nuu fidii kottuu iddoo tokko tokkotti. Kennaa sadii yeroo jedhan namoonni tokko tokko amma kennaa ati yoo faarfattus yoo lallabdus yoo kadhattus namoonni tokko tokko waan ati bakka tajaajilaaf intinii taatu itti fakkaata. Waaqa si waame taanaan garuu kennaa si keessa jiru waan gootuun qabdu itti hojjechuus irra jiraata si gaafata Waaqayyo waan ta'eef. Amma namoonni keenya luboonni keenya baay'een paasteroonni hedduun wangeelaawonni hedduun gaafa gara wangeelaatti dhufanii yoo dura faarfannaa dibata faarfannaa qabu ta'e hin balleessu hin dhiisu isaan keessaa dhaamaa badaa deemu. Kanaaf iyyuu kennaa Waaqayyo namatti kenne immoo bornu gaafata Waaqayyo kennaa nutti kennetti. Waaqayyo dhaloota ittiin fayyisuu qaba. Faarfannaadhaan nama hedduuf fayyi. Lallabaan nama hedduuf fayyi. Kadhannaadhaan nama hedduuf fayyi. Kanaafi ani nan faarfadhas nan kadhadhas nan lallabas. Yeroon kadhadhu namni hin fayyaa. Yeroon seexanifadhu seexanni hin ba'a. Dibata Waaqayyo olii naa kennedha. Kanaaf iyyuu kennaa isin keessa jirutti jabaadhaa abdiin kutatinaa obsaa itti fufaa deemsa keessan Waaqayyo moo'icha isiniif kennaa. Dhaloonni jirtan abdiin kutatinaa haala laaltanii rakkina laaltanii qorumsa laaltanii gidiraa laaltanii walitti bu'insa waldaa keessa jiru laaltanii rakkina hin qabu hin darbama Waaqayyo isin dabarsee gara moo'ichaatti isin fidaa. Inni guddaan immoo gonfoon keenya Waaqarraa gaafa Kiristoos Yesuus deebi'ee dhufu argachuudha ija keenya sarara kaawwannee deemsa keenya itti fufuu qabnan jedha. Galatoomaa faarsaa kee dhumaa nu faarfadhuuti sagantaa keenya goolabna. Darbeen dhufee faarfannaa jedhuun faarfadhaa. Faarfannaa bara rakkinaa waan baay'een ta'e keessa Waaqoon dabarsee. Darbeen dhufee danqaraan cabeera na duraa Gooftaa Yesuus siitu na baraare balaa hundaa. Darbeen dhufee danqaraan cabeera na duraa Gooftaa Yesuus siitu na baraare balaa hundaa. Nan furannee keessan darbee bubbeen barootaa na ceesiseera na gargaare irreen kee Gooftaa. Nan furannee keessan darbee bubbeen barootaa na ceesiseera na gargaare irreen kee Gooftaa. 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 Guddaa galatoomii gaa ulfaadhoo turtii bareedaa waliin taasisnee seenaa jajjabaa daqiiqota gabaaboo qabnu keessatti ammoo kaasuuf yaalleetii jirra. Yeroo nafes yeroo bal'aan jira waan ta'eef deebinee dhimmoota biroonis wal argina jedheen abdadha. Barri tajaajila kee fi hojiin kee fi hundumtuu karaa barnootaas kana caalasiifa milkaa'u galatoomi. Ameen. Waaqayyo bara baraan TV Mo'aas ijoollee keenya warra miidiyaa waraabaa jiran kanas Efreemsiinis dachaas yaa eebbisu Waaqayyo nama guddaa ta'e. Egaan kabajamtoota daawwattoota televizyiinii Mo'aa qophiin hordofaa turtan qophii dirree faarfannaati ture. Faarfataan dirree faarfannaatiin har'a qabannee dhiyaanne ammoo faarfataa Girmaa Gabbisaa ture. Albeemota 2 hojjetee gumaachee jira. Hojjetaa wangeelaatis ammoo wangeelas ni barsiisa waan ta'eef itti gargaaramaa irraa fayyadamaa isiniin jennaa. Torbee isaa wal fakkaataatti dirree faarfannaan keessummaa biroo qabannee dhiyaannaa. Gama ogummaa kaameraan ammoo Seenaa Lammiif Abdii Shibbiruu nu faana turanii ani Efreem Malkaamuutii qophiileen televizyiinii Mo'aa afaan biroon itti fufuu turtii gaarii.